akam jirtu kabajamtota dawwattota fi hordoftota gammada show torban kana nagen ke sun badada jijjabo suni jecha gammada show kan torban kana e gale jir igan heddun ke sun gammada show jallattani nu dawwacha wanjirtani akasmas ergale ke sun karale addada nunga wanjirtani fadda galatoma suni injen gammada show torban kana ammo ke summota adda qabate suni fiyate jira torban darbe kana ke sa akuma heddun ke san yadattan guya ebba baratota university le garagarara ebbi famaniti ebbi hamtonni barakana hundumti ke san baga gammadan baga guya kabajama kana gesan isni jinna gammada show marre ebbi famtota kana ke sa ebbi famtu barakana baye ijo dubbi media hawasa taudan suran she media hawasa kana ratti de debiya tore tokko qabadde sini fiya denjira hangatu muro ko bikenyet wolin tura eganda woto ta kenya sagantan kenya mu akka kanati barede to tole isimbir akka gauf sponsoronni kenya bai e nu gargara ju sponsoro ta kenya kessa mo ethio telecom heddu galate facca sponsor yero era af no jin turajirani mare ablen akasumas omisha fi tajajila kesen beks facchu daf yada qabdan hundumtu qarra gudda kanati fayedemu dan gama gammada shon yoduftan omisha fi tajajila kesen namota heddu bira gawi wan dandouf gama gammada shon uftani nolin hojjechu dandes nolin hojjechu kan barbadan mo karato rabil bila azjala sini kenyun halo nun jechu dan nuqunamu dan abata omisha fi akasumas tajajila kesan beksifachu dandesu sinin jenna gammada sholin hojjeda namagaddisisa mandem failicha faidan alateera bu anda dabbisa failon nigaru alatamayya ani fayedemu fiste qabatani demuf mijetata ani si aina ajaiban harkasa senaniru google drive bishanu madangale eyu budduk sundanda amira malkana qofa bilbilawana application on google itfi aman yo fayedemtan rcs messagingin video surafi faili wan walifer gudandis chati garen yadaw lokesani ni mariyattu ethio telecoms bilbilawani isagati hangad benta digdamishani yo isinif esu bati wansadif data gigabyte tokofi wamiche daqiqa dibashan youtube fayedemu kenna wagato koftru data gigabyte lamawlin jiaji an amma ya umman milkaina ethio telecom samri bagana ganufte aye bagana ganet akas kono bagana ganufte qofamiti akka gamada shottimo baga gamadde congratulations baye fayyana fadda baga ebbi famte ababo bareda ega dubartoni mo ababo jallettu wanta efe baye bareda galato mi gudda gamme guya ebba kesimmo diyoduma wander biftor banu ngunne eye isafi baga gamadde sinjechufi tola sifa gamadu ega siolini walqabate wanni torbandar be khana kesa namoni heddun wanisan argaturan tokko tujira sura kan suran kun media hasaratti bai ijodu bita eture torbanota darbe kana kesa university garagara ebifamtota garagara ebisisa turani san kesa ebifamtun shen tokko fi sura ijo media hasaratti skantate university finfinetti ilmashemu intalashe ilmakot ilmashe sadaffa bachu dan kan guya ebba sana demte samrawiti girma banti jedamti jedani ode fannu dageniyati bagamatti maltu sti dagabe sura kana gafa bate argitu be bakka graduationiti
miira kamisitti dhagaame? Suuraa kana telegiraamii irratti tu hiriyoonni koo baay'inaan naa erganii. Jalqaba namuma tokkotu namachi jirutu kaaseen see gaafan kan jalqaba argu. Irra deddeebi'ee gaafa ka'ee jedhu garuu suuraa wal fakkaataa namni akkamittiin naa ergasa jedhu isaa booddeetanii peejii. Eessaa dhufe suuraan kun jettee ilaaluu? Yuunivarsiitii Finfinnee fooloo waan an godhee godhuu fi feesbuukii irratti naa dhufe anaafis jechuudha. Achirraa akka fudhatan baree baay'eeman gammade. Dhugaa dubbachuuf suura bareedaas ture. Anumtiyyuu gaafa argu baay'ee proud kan itti godhe guyyaa eebbichaa caalaa suura kana ture. Suuraa kanatu baay'ee gammachiisaa ture. Yuunivarsiitii Finfinnee jalqabarra suurota hedduu wajjin maxxanse. Boodarra namni wal harkaa fuudhu jalqabnaan immoo kophaatti baasanii immoo maxxansanii peejii feesbuukii yuunivarsiitii Finfinnee irratti akkuma ija isaanii tokkotti waan si ilaalan wayii natti fakkaatu. Garuu namoonni hedduun immoo maal jedhu maali wanni mucaa baachisee eebbashee geesse akkuma kana ajandaa ta'uu barbaaddeeti immoo maal yaaddeetiifaas hin jechaa turan dhuguma. Meessa afaan keerraa too dhagaanii gaariidha jedheen. Anis koomantii tokko tokko argaan ture peejii adda addaa irratti. Guyyaa walakkaadhaaf lafa keessuu dhabdee kan jedhanfaa jiru. Angaruu ganama isaanii murteesse. Hafuufan ture ofii koodhaaf daa'imni koo ji'a ja'an guunne. Eebbumayyuu deemu. Eeyyee daa'imni koo ji'a ja'an guunne suuruma ka'ee dhiisuufan ture jalqaba isaa dhaqee gahanii fudhadhee kan inni maatii wajjin suura ka'een. Seensa tokko immoo maatiidhaaf hin kennama. Abbaa warraa koo yoon fuudhee deeme daa'imman manatti namni naa qabu hin jiru xuuxxoo hin barre. Harma qofaa fudhata. Ani yoon deeme sa'aatii 12 manaa ba'a. Giraajuweeshinii sa'aatii inni ittiin dhumuun beektu ja'a. Mana hammaan ga'utti achi miliiniyeemiidhaa ba'ee hammaan gara naanna'aa askoo deemutti sa'aatii meeqa akka ta'u yaadi. Saddeet dura manaan ga'u kanas ta'e sana hamma kana mucaan maal ta'asa jedhu. Yeroo kana hafuurra isa fuunee deemu wayya jennee mari'anne. Isaa fookeeshiniin jiraachuu danda'a waan baay'ee sodaatta akka haadhaatti. Mucaa fuudhanii deemuuf. Eeyyee garuu barsiisaan koo tokkos fuulduratti waan na arge fuuldura na kaa'e. Murtoo cimaa ture kan inni murteesse eebbas deemuu barbaade hafuus garuu immoo dhamaatii koo waggaa lamaa waan ta'eef hafuu mannaa inni fuunee deemne. Malee hamma kanas baay'isoo yaa'anii sooshaal miidiyaarras hin deemaa ajandaas hin ta'a jedhee yaa'anii fuulduraayyuu nan ta'a jedhee yaa'anii muummee maan ta'ama yoo mucaa kootti bulluqee giddu gidduutti fuudhee gadi baasaa hoosiseen deebisee eebbee isaatti kennee immoo dhufa lafa maatiin ta'anitti akkasittiin mari'annee baane. Egaa anillee waan ani siinis beekuu fi kan si cinaa jiru kun abbaa manaa keeti. Abbaa manaa ishee maaliif harkaa fuudhee hin baanne inni si gargaaru. Hojii mana keessaas akkuma kanaa isheen gargaaru laataafaa jedhanii namoota kaasan dhageera. Namni akka suuraa irratti haasaa waan ta'eef asirratti dhuguma fakkaachuu danda'a garuu inni guddaan inni naa wajjin deemeef iyyuu mucaa kanaa qabuuf eeyyee. Inafiini anjiraa ansirkaan fuudhaa sa'aatii inni bo'utti walii bilbilaa dhuftee hoosistee deebita jedhee iyyuu akkan deemu kan taasise isaadha malee dhibbaa dhibbatti murteesseera hafuudhaaf jechuudha. Kanaaf harka caalaa iyyuu kan baachaa ture isaadha. Akka carraa ta'e egaa kaameeraanis waan addaa barbaadamni sa'aatii ani hoosisee fixee mucaatti kennuuf walitti akka odeessuuti iyyuu na dhaggeeffachaa haara yoo ilaaltee ta'e akshinii qaba. Fidi echaara sa'aatii sanadha footoon kun natti fakkaata walitti yeroo haasa'aa. Suuraa kee kana gaafa ilaalu suuraa keenya kana beektu natti fakkaata. Waggaa 10 dura jaartii kooliin maastarsii keenya gaafa xumurre. Nunis mucaa xiqqoo daa'ima ji'a jaha qabannee turre kan bakka giraajuweeshinii deemnee turre. Suuraa sana gaafa suuraa kee argu miidiyaa hawaasaa irratti suuraan keenya kunis baay'ee deemaa ture. Baay'ee na ajaa'ibsiise waan hankee kana wajjiniin waan walitti dhufee wal fakkaataa wayii ta'ee gaafa sana nunis hojjettuu hin qabnu turre. Giraajuweeshinii irraa hafuun immoo beektan miira namatti dhaga'amu. Kanaaf daa'ima keenya fudhannee deemne yoomiyyuu gaafa sana gaa xiqqaa ture. Amma guddatee jira kun waggoota 12 dura natti fakkaata. Kanaaf maatiin barnoota ofii barachuudhaaf yookiin immoo maatiin barnoota isaanii bakka tokkoon gahuudhaaf maatii isaanii eeggachaa aarsaa barbaachisu kaffalaadha namni hundumtuu bakka tokko kan inni gahuu danda'a. Callisee namni bakka tokko gahuu danda'a jedhamee yaadamu. Garuu gama barnootaatiin immoo gaafa lama barnootni jira haadhummaan jira. Barnootaa fi haadhummaa sanuu sadaffaadha. Ijoolleen lama immoo ijoolleen gurguddoon manaa qabda.
warra kana waliin ijoollee warra gurguddoo kana teekeer gochaa yeroo atitti barnoota kana immoo egaa maastarsii waggaa lamaaf baratama amma mucaan kee ji'a jaangunne ji'a shanis yoo ta'e waqtiin ulfaa jiraa erga deessee booddee barnootatti fufuun riisarchiin yeroo jabaataa kana akkamitti kana hunduma haadhummaa fi barnoota amma sadarkaa maastarsii kanatti akka kanatti wal cinaa sanuu aktiiv maam ta'a haadha ishee dahaa jirtu mucaa harkatti qabattee jirtu ulfarratoo jirtu amma haadha ta'anii barumsa barachuuni waan ulfaataa ta'uusi noormaaliidha jedhee yaaduu danda'a namni garuu otoo yeroo ulfaa kee irratti yeroo mucaa godhatte keessatti aktiiv taatee immoo barnoota keessi immoo akka sanatti wal cinaa deemsisuun kun akkamisitti ulfaanne baay'ee ulfaataa dhagammee dhugaa dubbachuudhaaf haadha taate haadha manaa taate hojjattuu qaxalee taate lafa hojii koottis hojii koo irratti duubattiin jedhu akka carraa ta'ee waggaa darbe badhaafamtuun iyyuu ture homaa tokko hojii kootti ituu hir'isiini akka jettee ijoolleen kee yeroo kee barbaadu ijoollee koodhaaf yeroo isaanii irraatu hin hir'isiini abbaa warraa koodhaaf yeroo isaa irraatu hin hir'isiini akka haadhaattis akka haadha manaattis akka hojjattuu cimtuuttisidha waggaan lama guyyoota 170 ol qaba rakkina isaa yoo ta'e lakkooftee rakkinni isaas 170 ol ta'uu danda'a garuu sana miti iddoo wayii ga'uun qaba jettee kaatee jennaan homti tokko iyyuu si daangeessuu akka hin dandeenye dhalootuma kootti xiiqii nan jaalladha wantan jalqabe tokkoon harka kennatanii duubatti deebi'uun hin jaalladhu kennaa makoo ta'ee akkaataa guddina koos ta'uu danda'a sanarratti gaafan jalqabe akkanatti ulfaachuu ta'ee ture waggaa jalqabaa wayya waggaa kilaasii deemtu sanaa mijeeffattaa hojiin keenya gaarummaansaa barreeffama waan ta'eef piriintii irraan hojjedha waan ta'eef manatti fudhattee galtee hirriba kee aarsaa goota. Halkan amma sa'aatii 8:00 amma 9:00 taa'ee ganama 11:00 keefaadha kan inni hojii deemu achi ganama waan barreeffame yookiin waan edit ta'uun fuudhee galataa hojjedhee fixee hojii koo kenneen immoo gara kilaasii deema ture akkasiin waggaa tokko fixe waggaan lammaffaa inni baay'ee ulfaataa yeroo ani ulfa turedha takka takka gaafati lafa jette sana ga'uuf jettu danqaan hin baay'ataa ulfi koo inni sadaffaa tokkoffaaf lammaffaa irra cimaa ture. Baay'ee na dhukkuba ture taa'ee nyaadhee dafee ciisuu faan qaba yeroo itti garmalee na dhukkuba turedha yeroo riisarchiitti hojjettu immoo beektaa baay'ee ulfaataadha dubbisuu qabda waraqaalee qorannoo gaggalagashuu qabda onlaayinii mana kitaabaa seenteetu yeroo itti hojjechuu qabdudha inni baay'ee yeroo ulfaataa ture isaa booddee inni akkuma isaatti iyyuu darbeetu mana dhukkubuutu maal jedhu ka'ee deemu. Hojjadhee fixee ergan daataa sassaabbadhee da'uun koo garuu na fayyadeera inni guddaan waan hundumaa sassaabbadhee fixeetanii yeroo barreessuudha inni immoo ergan da'ee 7:00 caalaa hin ciisne duddan jabaanneeniin taa'ee barreessaa ture barreessuu muuxannoo isaa waan hin qabuuf barreessuun natti hin ulfaanne garuu safargoota haadholiin beeku dubartoonni beeku da'anii mitiiti. Yeroo marsaa laguu ji'aa namatti dhufullee sa'aatii dheeraa taa'uun amma makka ulfaatu beeku baay'ina dhukkubaa ture sababa sana ergasillee gara fuulduraatti wallaannadha jedhee manatti adeeme malee baay'ee ulfaataadha garuu kaayyoo qabaachuu qabda xiiqiidha xiiqiin dammarramee oofti ammani sana hundumaa yaadadhu bu'aasaa gaafa argitu wanta ta'e gaafa argitu gargaarsa waaqayyoo gaafa argitu waan hundumtuu akka danda'amudha. Malee sana lakkoofnaani duubattuu deebita bakka jirtu dhaabachuu minee duubattuu deebita. Bakkuma geessee irraa hoo duubatti deebita. Namni si bira darbaa ati booddee. Amma gaati sadarkaa maastarsii geessee jirta maastarsii ishee kanammoo kan daa'ima ishee baachisee bakka sana geesse sun muummee maaliitiin eebbifamte jedhee meebi daawwattoonni keenya yaadaa jiru. Ani joornaalizimii and kominikeeshiniidhaan kan inni eebbifame bi'een koosisuma hojiin koos gaazexessummaa keessa waan hin jiruufi sanu sanumalee maastarii. Waan barnootaa immoo gaafa dhageenyu saamriin kutaa 10ffaatti barnoota addaan kuttee yookiin immoo kutaa 10ffaatti gara barnoota dippiloomaa ishee seentee barnoota achirraa eegalteeti. Kan isheen gara sadarkaa maastarsii kana geesse akka salphaatti hin dhufne yoom salphaatti as geenyeedha kanaafi akkamitti abdiin kutanne akkamitti kutaa 10tti erga hojii jalqabde achumatti bakkuma barsiisaa taate sanatti akkamitti hin hafne maaltu ciccitee akkati bakka kanaa ga'uu dandeessu jabina kana hundaa sii ta'e.
ani barattu giddu galeessaan ture maan jedhun ture yeroo ni barattu kutaa kudhanitti qabxiin pre-pinnasensi sun haa dhufeera garuu gosa barnootaa ani jaalladhu sun jala hafe akka carraa ta'e fiiziksiin jaalladha fiiziksiin na jala hafe kanaaf yoon achi seene naachuraalii barachuu hin danda'u jechuudha kan hin taasise gara titisi beessisi ba'ee ture dorgomee tanii tokkoffaa ba'ee darbee barsiisummaa normaaliin hin jaalladha. Barnoota kiyoo kan sadarkaa gadii fi eessatti? Ani kan inni baradhe sadarkaa tokkoffaa kibba Waachaa Naqamtee magaalaa Naqamteetti sadarkaa lammaffaa Dargii. Kanatti dhalattis magaalaa Naqamteetti? Naqamtee mattin dhaladhe guddadhe amma kolleejjiitti achumatti fixee ba'e jechuudha. Ergan guddadhe sirriitti of bareen Naqamteedha ba'e. Sadarkaa lammaffaa Dargeettan baradhe. Kanaafi pre-pii barachuu dhiiseetanii. Kolleejjii barsiisota Naqamtee seenee jechuudha. Kolleejjii barsiisotaas Naqamtee mattee barattee? Eeyyee dorgomeen achi seene. Yeroon achi seenutti kan inni filadhee laangweejiidha. Yeroo baradhuyyuu barsiisummaas gaazexeessummaas nan jaalladhan ture. Kanaaf kaalkuleeshiniidhaan inni achi seene. Takka xiqqoo barsiisee yoo ta'u baate gara gaazexeessummaatti deemu. Akkasiin yaade erga eebbifame booddee garuu abbeen koo asirratti murtoo guddaadha kan inni murteesse. Carraa kanaan galateeffachuunis nan barbaada. Barumsa ishee Girmaa Bantii galatuuf. Barumsa isheetti fufuu qabdi. Akkan potenshaalii qabu waan beekuu fi barachuu qabdi jedheetu hojii silaa daayireekt hojiittan seenaan ture gara Finfinneetti.